Dumari, akka minagaa bulte? Nagaa agarra taraphii abbaa isin akka minagaa bultanii? Nagaa agarra taraphii akkam. Kasin jedhu kasanii dhisi amma. Makiina kaleessa dhiqsin jedhe ide? Dhiqee jira makiina kaleessa seenaan dhiqe dhugaa wallaahi seenaa akka ajaa'ibaan isinii godheen beekanii beereya. Akka ajaa'ibaan godhee isin dhiqe. Ayyee bareeda sun dhiquu beetiif. Kasin jedhu anama waan gahee deebi'aa beetaas hojii ajaa'ibatiif qaba. Kanaafuu jecha timirtii hanqee seeraan tamaarii waan qo'annaa hanqee seeraan qodhu torban utuu akka fatana qabdullee hin eeggatin jecha akka barsiisaan keenyaan jedhatti jechaadha. Kanaafuu akka duraanii hin dannasaa as bayaa waan nyaadhaa bada gara ima nyaataa waan wanni si keessa illee bu'u kana minni kasin jedhamu waan asirra argoo barbaadu sa'a sadii keessatti oota deebu gaafii si gaafadha. Deebii barbaade gaafiidhaan takka si gaafadhuuf kanaafuu akka sanii qodhuu seeraan daftara matsaafa bi'irii bicha sirra argoo barbaada. Awwaalota dhufoocha kanaafiyyuu Settemera lama deebi'ee sitti himu gaafii ansi gaafa deebii dhabeenyaan duuti qanisan si ajjeesa waan biraas hin godhu si ajjeesa malee si ajjeese si waa kadhaa akka deebii mangisti kan Settemera jira. Wanni ansi nyaatuuf wanni ani aga deebii akkana ta'uuf ati naa barattee achi ana haa tortuuf malee ati akkasii mattee ma nyaatuuf miti. Kanaafuu hin dannasa hin taphadha olii gada silkii mahaasaya maalii ta'a kana sirraa argeenaan Yohan wanni kana akka duraan akkas toote nani akkasitti duutan te tana sinjala kanaafuu yoo haga sanita mas kee deebi'a waan goote godhi ayyee bakka abbaa karaa nagee deema ayyee akka itti kana goote nan bareeda ayyee ayyee Ay abba ganagan galtan galtan ay galatan ilmu galatan
Bareeda wallahi. Uffata qalama ta'e bareeda bareeda. Waan bareeda goota. Silaa ta'e jeesee ani silaa yoona mana hidhaa jira waan ta'eef of eeggachuun keetiin bareeda. Nama silaa sumus illee jahannamii keessa aadaa walii gaafa. Pull up, I pull up, pull up, pull up, I pull up, I pull up. Rackets on rackets, got backers on backers, I'm riding around in a coupe.